Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa. Ani nagaa fuudha. Galata Rabbii haa ta'u. Egaa waa'ee du'a boonii ana baay'ee na gaddisiise. Baay'ee nama gaddisiisa. Maaliif namni numa du'a garuu yeroo caammaa xaragaa turte rakkina baay'ee hedduu dabarsitee barandaa namaa bulaa turte har'a garuu as geessee yeroo utuu jireenya ishee darbee fi utuu ittiin jiraateen manallee sirreeffattee utuu ittiin jiraateen yookiis daa'ima tokkollee godhattee utuu itti hin boqotiin abbaa manaa ishee waliin utuu hin boqotiin har'a du'uun ishee dhugaa Rabbii baay'ee tokko nama gaddisiisa. Baay'ee tokko nama gaddisiisa. Waan jechaas nama dhabsiisa dhugaa Rabbii. Maaliif adaraa keessaan erga sinii darbee du'a kana ofitti murteessuun hin barbaachisu. Obsa nama dhowwa malee hin barbaachisu ture. Booniin ammaa nan boqodhatte garuu duuni kunis boqonnaa miti. Achis gubannaadha. Guyyaa Rabbiin ala ofii ofitti murteessuunis boqonnaa miti gubannaadha. Kanaafiyyuu guyyaa Rabbi jedhe utuu eeggatte ta'e guyyaa isa eegeeyyuun dhufaa. Garuu booniin obsa dhabdee yeroo ofitti murteessitu baay'ee nama gaddisiisa dhugaa Rabbii. Jireenya ishee fi darbellee utuu ittiin jiraatiin maatii isheellee gadda guddaa irra geessiste. Kana biraan immoo warroonni haamilee ishee buustan. Silaa Oromoon gaafa du'aa malee jiraatte waliin tollu. Maaliif akka ta'e hin beeku. Oromoon keenyi jiraatte nama jajjabeessuu irraa gara du'aatti nama oofuutu saafi wayyaa. Dhugaa Rabbiiti. Jiraatti hin taaneef. Baay'ee keessantuu haamilee ishee buusaa. Baay'eetu immoo jecha du'aatiin abaaraa. Dhugaa Rabbiiti. Egaa har'a boonii biyya lafa kanarraa boqottee egaa eenyuun warri abaartan kunis mana ishee deemtanii jiraachuufis isin hin danda'amu. Abbaa manaa isheetti heerumuufis hin danda'amu. Kunooti iddoo booniin baatee duutee kanas waan tokko waan isin ga'uu hin qabu. Garuu Oromoon keenya waan ittiif haamilee wal buusuu jaallattan ani hin beeku dhugaa Rabbiiti. Rabbiitu beeka. Egaa booniin illee boqottee obbaafattee warroonni jirtaniyyuu dhugaa Rabbiiti. Haamilee waliin buusinaa. Hamma dandeessan haamilee walii laadhaa. Hamma dandeessan nama jajjabeessu yaalaa. Dhugaa Rabbii. Maaliif namni tokko obsa dhabee jecha namaa dadhabuu danda'a. Jecha isin akkas namatti laattan kanas dhugaa Rabbiitti dadhabuu danda'a. Kanaafiyyuu jechis nama tuquu danda'a. Kanaafiyyuu yaa Oromoo koo adaraa keessan. Haamilee wal buusuu irraa adaraa keessan wal bukkee dhaabbadhaa wal jajjabeessaa. Dhugaa Rabbiiti. Tu wal jajjabeessina ta'ee silaa baay'ee haamileen keenya hin bu'u ture. Garuu nuyi wal jajjabeessuu irraa boolla du'atti wal oofuutu nuuf gabaabbata. Dhugaa Rabbii. Gaafa du'an har'a booniin duuteetti har'a gaa awwaasha ishee reeffa ishee du'aa ishee asii facafarsuun har'a bu'aa nuuf hin buutu. Utuu jiraatti jajjabeessinee irra ta'ee mucayyoon kun hin duutu. Jiraa namaatu nama fayyada malee dhugaa Rabbii du'aan nama hin fayyadu. Kanaafiyyuu utuu jiranii waliif haa ta'an dhugaa Rabbii. Utuu jiranii namaaf haa ta'u naaf. Erga du'ee faarsuun namichi deebi'ee hin dhufu. Egaa inni du'ee boqoteera. Kana booda deebitee hin dhuftu isheenis. Kanaafiyyuu waan hundumaafiyyuu jecha namaafis obsa abuunis hin ta'u. Obsuu gochuuf moo wayyaa. Egaa warroonni jecha namatti darbatan illee warroonni akka garaa isaanii namatti darbatan illee oomaa rakkoon qabu obsanii madabarsu wayya. Maaliif Rabbiyyuu hin murteessa gaafa guyyaasaa. Dhugaa Rabbiiti. Har'aaf nutti fakkaata malee gaafa guyyaasaa hojii keenya tokko nuuf laata. Otuma ta'eeyyuu dhugaa Rabbiiti. Mucayyoon kuni nama hin tuttu. Dhugaa Rabbii maqaa namaa hin dhooftu.
baay'een keessan immoo abaarsaan bukkee teessu. Jechaan taaniin haan isinitti barreessitan jechaan taaniin isheen amman miidiyaa kanatti baate keessaa jecha tokkoon nama tuqxee hin beektu. Dhugaa rabbiitti afaan ishee namatti hin darbu. Garuu haamilee buustan. Dhugaa rabbii haamilee buustanii rabbi egaa rabbi nuuf haa dhiisu egaa warroonni akkas guutanii adaraa keessan obsan dhabiinaa. Warroonni jecha namaafis ta'ee akka haalota garaagaraa nu ta'ee adaraa keessan warroonni lubbuu keessanitti murteessitanii du'a yoo ta'e boqonnaatu hin taane gubannaadha harkaan ofitti fiduun. Kanaafiyyuu du'a yoo ta'e amma qaniisaa eeggatu iyyuu hin dhufa kun dogoggora keenya maaliif hin barbaachisu ture. Du'uuni boqonnaa jedhanii lubbuu ofii harkaan dabarsuunis gubannaa malee boqonnaa miti achis gubannaamatu jira. Warroonni isinii galle dhugaa rabbiiti gubannaamatu jira malee booniin illee baay'ee isaa gorsaa turte hin beeti ture garuu budaama nyaate dhugaa rabbii anaaf naan galle seexanuma nyaate ta'e hin beeku malee boonii isheen baay'ee nama gorsiti ture garuu gaafa isheetti deemu immoo dhugaa rabbii ani booniin dhugaa natti hin fakkaanne mucayyoo kanatti dhugumaa ofitti murteessee kana raawwatti natti hin fakkaanne. Egaa booniin kana booda sokkiteettiin bira deebi'uunis hin danda'amu. Adaraa keessan warrootuma jiraniyyuu warroonni jiruyyuu haamilee waliin buusinaa. Amma dandeessan wal jajjabeessu wal bukkee dhaabbadhaa dhugaa rabbii. Maaliif namni yoo jiraate nama gahaa garuu namni du'ee namni yoo qabaate hin nama gahaa nama du'eerraa garuu waan tokko hin argamu. Nama du'eerraa waan tokko hin argamu. Karaa biraa lubbuusaa gubannaatti gala. Warroonni ceephaatan kunillee bor akkuma labbichi gubannaatti galee isinis akka gubannaatti galtan beekaa. Kanaafiyyuu har'a nam tokko jajjabeessitanii bukkee dhaabbattanii yoo jajjabeessitan isiniifillee eebba ta'a. Garuu dhugaa rabbii dhuguma keessanitti himanii wal jajjabeessuurraa gara hallayyaatti warra nama ooftan jechaan taane warra namatti darbattan viidiyoon namaa isin dabbare taanaan dhiisaa jecha isin barreessinii fi dhugaa rabbii viidiyoo namaa isin ilaalina dhiisaa darbaa warroonni jecha isin dabbaree viidiyoon namaa isin dabbaree dhugaa rabbiitti bira darbaa malee jecha hin taane namatti hin barreessinaa. Maaliif sammuun namaas dhaaruu danda'a dadhabuu danda'a waan ta'eef dhugaa rabbii bira darbaa dhiisaati. Jecha hin taane namatti barreessuurraa dhiisanii bira darbuu wayya dhugaa rabbii. Kanaafiyyuu jiraatti walii godhaa dhugaa rabbii hamma dandeessan jiraatti walii godhaa hamma dandeenyu utuu jiru wal bukkee dhaabbannu gorsaanis taanaan namni tokko dogoggoree taanaan gorsaan wal bukkee dhaabbachuudha malee arrabaan utuu hin taane jechaan taaneen utuu hin taane gorsaan nama sana deeffachuu qabna malee har'a jecha hin taane itti darbannee yaada hin taane itti haasofnee dhugaa rabbiiti haamilee nama sanaa buufnee lafa kanarraa kaasuurra gorfannee deeffachuu nu wayya. Isatu bu'aa nuuf qaba. Nuufis galgala keenyaaf isatu eebba ta'a. Rabbillee kana jaallata dhugaa rabbiiti. Kanaafiyyuu amma dandeenyu gorsaa wal bukkee haa dhaabbannu. Amma dandeenyu rakkina walii haa ilaallu. Gaafa duunee dhugaa rabbiiti gaafa du'an waan tokko nama hin fayyadu. Asiif achi footoo namaa ibirsuun sobanii namaa boohuun gaafa du'an hin fayyadu. Har'a mucayyoon duutee seenaan ishee baay'ee faarfamee har'a isheen hin dhageessu hin jirtu. Akkanumaan boonye malee dhugaa rabbiiti booniin hin dhageessus hin kaatus. Garuu utuu jiraatti walii taane gaafa du'an biyyeetu nama nyaata. Hunduma keenya iyyuu du'umatu nu eeggata. Garuu ofitti murteessutu gadheedha malee hunda keenya du'atu nu eeggata. Nutis akka waan lafarratti hafu nama ceephuun
yaadan taane namarratti kaasuun hin ta'u dhugaa rabbiiti. Maaliif yaadan taane yeroo namarratti kaafnu waan hin taane yeroo namarratti haasofnu rabbis nutti gadda dhugaa rabbii